Yacbudu ghayra Allah, tahriimi haraam ta'uu, al-istighfaar araarama kadhachuun, wattarahumu rabbi raamata haa godhuuf jechuun, alaa man maata yacbudu ghayrahu, alaa man maata ala al-kufri jechuudha. Nama kufrii irra du'ee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata haa godhuuf, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa haa araaramuuf jechuun haraam, laa yajuuz. Kanarraa dubbanna. San duratti duuba qawaa'idaa gartee Muhammad ibn Abdul Wahhaab rahimahullah kitaaba isaa Nawaaqidul Islaam keessatti irraa dubbate. ومن لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر كفر. dhagaye qajeelatti guurii gurraa fudhadhu sirri dhagaye. Ee nama gartee kufri du'e ka waan gaarii sii godhe, waan gaarii sii ta'e, nama kaafiraa wayta yoo ati warra ibiddaati jette, kufriirra yoo du'e warra ibiddaati, laa shakka fi daalika. Aayataa sii dhufa ganaa. Namni kufriirra du'e abbaa fedhe haa ta'u, kaa'inan man kaana, kaa'inan man kaana, abbaa fedhe haa ta'u, fedhu bulchaa ta'a, fedhu maal ta'a, fedhu abbaa siyaasaa ta'a, fedhu abbaa maal fedhee ta'a, abbaa fedhe yoo ta'e kufrii irra duunaan huwa min ahlinnaar. هذا هو عقيدة الإسلام، هذا هو عقيدة الإسلام. Namni gartee warra ibiddaatii miti laa jau, warra rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nama kufrii irra du'e warra ibiddaati jeen, warra ibiddaatii miti namni jeefiifuu ni kafra. Namni gartee kaafira awoodiisii rabbii beekaati, dubbii rabbiitti seenini, tasaallee gartee rabbii beekaa nama jau jira. ومن لم يكفر، ومن لم يكفر المشركين، namni gartee mushrika kaafira abbaa fedhe haa ta'u, أو شك namni shakke في كفرهم rabbi kafruu isaanii namni shakke, أو صحح sirriidha namni jee مذهبهم karaa isaan irra jiran طريقهم كفر kafree jira, kafree jira. Tanaaf rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee? لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لقد كفر kafree jira, kafree jira. Eenyu, eenyu kafre? Warri gartee Ciisaan ilma rabbiiti yookaan rabbi jee kafre. Ati immoo lakki warri kun hin kafarre yoo ka jettu taate, ati teetiifuu ni kafarta, teetiifuu ni kafartaa jechuudha. إذن واعلم beeki أن الجنة jannanni kun لا يدخلها إلا مؤمن. اسمع dhagee qajeelatti. واعلم beeki أن الجنة jannata kana لا يدخلها namni seenu jiru إلا مؤمن mu'min nama rabbitti amane malee nam tokko seenu abbaa jannataa. كما قال صلى الله عليه وسلم يا بلال، يا بلالو رضي الله عنه، قم ka'i، يا بلال ka'i dhaabbadhu، فأذن azaani beeysisi ummatatti، لا يدخل الجنة إلا مؤمن jannata nam tokko seenu jii deem beeysisi gartee nama mu'minaa malee. Qabadhu taayin, لا يدخل الجنة إلا مؤمن. Qabi lafa kaay takka. ومن مات على الكفر، ومن مات على الكفر namni kufrii irra du'e، ومن مات على الكفر fedhu waa sii godha, fedhu mana sii jaara, fedhu sii taha, fedhu ka fedhe sii godha, fedhu waan ati feetu sii dalagee. Ganatti gad dhufna, takka takkatti, takka takkatti itti gad dhufna. اسمع dhagayi. ومن مات على الكفر namni kufrii irratti du'e. Faljannatu alayhi haraamun, jannanni isa irratti haraami. Kamaa qaala ta'aalaa, eenyu jannanni irratti haraami jee? Eenyu ka jee? Huwa Allah, Rabbi. Maal jee Rabbiin? Innahu man yushrik billah. Dhagee qajoolotti. Innahu man yushrik billah. Aboo, namni Rabbi cinaa waan biraa gabbare. Namni Rabbi cinaa Iyyasuun Rabbi jee. Namni Rabbi cinaa Iyyasuus gartee ilma Rabbiiti jee. Fedhu malaayikaa gabbare, fedhu ambiyaa gabbare, fedhu dhagaa gabbare, fedhu muka gabbare. Fedhu Waaqa tokko jee usee gartee taa'u kan salaanne. Ka tokkichummaa Rabbiitti namanne, dhagee qajoolotti. Waman maata ala al-kufri, namni kufrii irra du'e, faljannatu alayhi haraamun, jannanni isa irratti haraam. Maal jee Rabbiin? Qaala ta'ala: innahu man yushrik billah, aboo namni Rabbi qindeessu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Haadha huwa furadhu tanabbaa. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Eessaan jannata deeytere? Gizee namni kufrii irra du'e ibidda seena siin ja'an, lakkii, ibidda gartee ka seenu Rabbi beekaa, sheeka, dubbii tana akkas hin jedhin abba. Tanaaf aljahlu qixatu min al'azaab, aljahlu qixatu min al'azaab. Wallaalummaan, jahliin ifiifuu gartee cittuu azaabaati, azaab. Baradhu, akii fillah, Rabbii ji'i tooyida baradhu. Haalli ati keessa jirtu sirrii miti, akkaataan ati keessa jirtu sirrii miti. Akkaataan nuti keessa jirru naafi ati wallahi halaaka guddaa, halaaka guddaa. Kayfa rajulun maata ala alkufri, imra'atun maatat ala alkufri? Nama gartee kufrii irra du'e, gurbaa kufrii irra du'e, intala kufrii irra duute, araarama kadhattaafi. Warra Rabbiin jannata Rabbiin irratti haraam godhe, warra Rabbiin jannata irratti haraam godhe, nama kufrii irra du'e, wa huwa kaafirun. Innahu man yushrik billah. Dhagee qajoolotti, mee gurra haa gurra seentu. Beektaa, miidiyaan addunyaatu, miidiyaan kijibaanu kijiba ni deddeebisa. Nuti dhugaa maan deddeebifne ree? Nuti yoo dhugaa maan deddeebifne? Ha, dhugaa maan deddeebifne? Nuti dhugaa harkaa qabna. Warri kijibaatu miidiyaa irratti as ba'ee kijiba isaa deddeebisa, akka ati gartee sammuu ta'e keessa barreessuuf. Sigalee kijiba deddeebisan dhugaa godhuuf. Nuti yoo dhugaa deddeebifne yoo? Innahu man yushrik billah, innahu dubbin man yushrik billah, aboo namni Rabbi qindeessu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Barreessi mataa kee keessatti, save godhi, save godhii, save godhi. Hin beektu, toohidarraa save godhii. Toohidarraa fagoo jirra, toohidarraa fagoo jirra. Alwalaa wal baraan hin jirtu, gara biraa jala fiigu jirra. Gandi nuti fiignu Facebook irra jala fiigu, siyaasaa jala fiigu, TikTok irra fiigu, sigalee Messenger gubbaa gartee waa janajjanuuf fiigu. Toohida quban qabdu. As gara galtee gizee namni waan takka siin jee ati gartee lolta. Ajaban laka, ajaban laka. Baradhu diinke. Tus'al, ni gaafatamta. Mataa dhaabdee akkana deemtu kana danqaraa keessa, ka diin hin baranne, ka toohida hin baranne irraa si gaafata. Bal nawaaqidul islaam keessatti maal jee Muhammad ibn Abdul Wahab? Maal jee? Aayata gartee fidee, namni gartee diin kana barachuu didee, odoo shokkottiin jirtu, odoo ulamaa'iin isaan keessa jirtu, mataa dhaabee danqaraa keessa diin irraa mataa dhaabee a'rada, irraa garagale, diin barachuu dhiisee, hadaa min nawaaqidil islaam ta'uu beeytaa? Beeytaa? Dhageenmaa siif irra deebi'a. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Nama gartee mushrika, kaafira, kufrii irra du'e, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Rabbiin jannata haraam irra godhe. Takka eega Rabbiin jannata haraam irra godhe, eessa seena? Wamaawaahu naaru, booddeen isaa ibidda. Idan biduuni shakkin, sodaa takka malee, shakkii takka malee, namni kufrii irra du'ee ibidda seena. Namni kufrii irra du'ee ibidda seena. Feetu fudhatta, feetu dhiifta, jaalattee jibbitee, khudh. Wamaawaahu naaru, booddeen isaa ibidda. Wamaa lizaalimiina min ansaar, namni isaanii gargaaru hin jiru zaalima. Ha, waman maata ala alkufri falaa tanaaluhu rahmatuhu. Dhagee qajoolatti. Ee yaa Rabbi, rahmata godhiif. Namni san nama akka malee nu wanni ta'e, intalti san nama akkana maarree nu taate. Hedduu gartee sabaaf daleeydee, yaa Rabbi warra jannataa godhi. Kufrii irra duute isiin. Inni kufrii irra du'e. Yaa Rabbi warra jannataa godhi. Yaa Rabbi araaramiif. Fi salaa. Salaata keessa immoo. Salaata keessa immoo billaa aleekum. Eyna nahnu, eeysa jirra? Eyna du'aatukum? Eeysa jirti ulamaa'iin teenya? Eeysa jirti sheekootiin teenya? Ustaadonni keenya eeysa jiran? Akka ummanni balaan buute jedhu sanii. Waman maata ala al-kufri, waman maata, namni du'e, ala al-kufri, kufrii irra du'e, falaa tanaaluhu rahmatullahi, rahmanni Rabbii isa dhaqabdu. Lubbuun hin jiru kaa du'e kufrii irra du'e. Waman maata ala al-kufri, dhagaye ijoollatti. Waman maata ala al-kufri, namni kufrii irra du'e, falaa tanaaluhu, rahmanni Rabbii isa dhaqabu. Kufrii irra du'e kaa. Yaa Rabbi araaramiif. Yaa Rabbi gartee rahmata godhiif. Yaa Rabbi dilii isaa dhiisiif. Eeysa jira? Kamaa qaala ta'aalaa, walladhiina kafaruu jee Rabbiin dhagee kunoo. Baranaami kajee laal waan jedhu Rabbiin. Ee bar kitaaba Rabbii kana bar shaanxaa keessa gartee keenyee gizee soomanni dhufe dubbifna. Shaanxaa keessa keenyee gizee haajaa teenyaa bannaa Quraana keessa waan jiru hin beeynu. Harree deeyma fe'attee deemtu taate. Haalli keenya akkana ta'e, Quraana keessa waan jiru hin beeynu, gartee goggooyduu nama kufrii irra du'eef xabaqaa dhaabbachuu, ati warra jannataa jette. Xabaqaa dhaabbachuu warra jannataa jette. Raamata kadhachuufi ati. Sigalee raamata godhuuf, yaa Rabbi raamata godhiif. Yaa Rabbi dilii isaa araaramiif. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wa haadhaa min akbari al-mushkila. Rahmanni Rabbii isan dhaqabu dhaggeeffadhu. Nama kufrii irra du'e. Sawaan kaana guddaa ta'ee, abbaa fedhe ta'ee, abbaa fedhe haa ta'u. Abbaa fedhe. Ismaa. Walladhiina kafaruu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aboo warri Rabbi kafre. Walladhiina kafaruu bi'aayaati Illaahi. Warri aayata Rabbiitti kafre. Waliqaa'ihi, qunnamtii Rabbiitti kafre, ulaa'ika, warri kun, ya'isuu, garaa muratan, min rahmatii, rahmata kiyyarraa, wa ulaa'ika lahum azaabun aliim. Warra duniyaarra rahmata Rabbii irraa garaa murate rahmanni Rabbii isaa dhaqqaba. Wa ulaa'ika, warri kun, lahum azaabun aliim, azaaba laaleysaa isaanii ta'e, azaaba laaleysaa isaanii ta'e. Abbaa fedhe jaaladhu, walaakin immoo huwa min ahlil jannaa jechuu dhaabi. Abbaa fedhe jaaladhu, raamata godhuufii dhaabi, istigfaara kadhachuufii dhaabi. Hin jiru nama kufrii irra du'e. Odoon yoo lubbuun jiraate, yaa Rabbi hidaayaa kadhateef Rasuulli salawaatu Rabbi islaam aleef, yaa Rabbi qaceelchi, yaa Rabbi qaceelchi, hidaayaa kadhateefi dhufe. Hidaayaa gartee nama tokko qaceelluma, yaa Rabbi qajeelchi. Nama kaafiraati. Yaa Rabbi qajeelchi jechuu dandeessa. Si galu jiraami? Yaa Rabbi qajeelchi. Ka lubbuun jiru. Ka du'e immoo fakkeeffa taquulu, yaa Rabbi araaramiifi. Ganaa bar abbaa Nabiyullaa Ibraahimii jira. Haadha ergamaa Rabbii jira. Gana nu as deemti dubbiin. Caaqaa siyaatummaan qacoollotti guurii gurraa fudhadhu, share godhi duuba. Share godhi, uummata cufa biraa ga'u. Balaan buute. Egaa mashakkaa jirra. Maal godhu jirraan beeynu? Maal godhu jirra? Dubbii ajaa'ibaa gabbee warri akkanaa nama kuma meeqaa jira. Nama kuma meeqaa jira ka gartee araarama kadhachuu jiruuf. Ka yaa Rabbi raamata godhiif je'ee booyu hedduu. Hedduu hangan qabu. Hedduu. Biyyatti nagarree seeti an. Egaa ba. Idan duuba gartee فرحمة الله خاصة التي تنال بها مغفرة الذنوب وتكفير السيئات ودخول الجنة والنجاة من النار والشفاعة الشافعين لمن دخلها. نما جنة سين وبا نما مسلماتي. فرحمة الله خاصة، رامن ربي أدت، تنال، نمني سين دقبدو araaramni Rabbii, makfiraan, yaa Rabbi dilii isaa araaramiifin eenyu? Muuminaaf, nama gartee islaamummaa irra du'e. Ka kufrii irra du'e laa abadan. Innamaa takhtassu biman maata ala toohiid, nama toohiida irra du'ee fi karaamani dhaqqabu, yaa Rabbi dilii isaa araaramiif. Abbaa kee ka gartee. Toohiida irra du'e, yaa Rabbi abbaa kiyyaa araaramii, harka ol fuutee kadhachuu dandeessa abbaan kee yoo islaamummaa irra du'e. Abbaan kee yoo kufrii irra du'e, abbaan kee kufrii irra yoo du'e, laa tastaxii, hin dandeessu abbaa keetiif araarama kadhachuu. Hal ta'arifu haadha billaa aleek? Ka silaa si dhiyaatu eenyu? Abbaa keeti. Ta si dhiyaattu eenyu? Ayyooteeti. Ayyoon tee kufrii irra yoo duute, ayyoon tee Iisaan ilma Rabbiiti odoo jettu yoo duute, wahiya kaafira, warra ibiddaati. Araarama isii kadhachuun hin jiru, du'aayii godhuufiin hin jirtu. Ismaa, dhaga'i mee qacoollatti, gurra gurraa fudhadhu. Mee guurii gurraa fudhadhu, dhaga'i qacoollotti. Innamaa takhtassu biman maata ala tawhiid wa adamu lishraaki bihi, shirkii naman dalagin. Kamaa qaala ta'aalaa: warahmatii wasi'at kulla shay'in. Warahmatii, raamanni kiyya, yaa ergamaa kiyya, wasi'at kulla shay'in, fasa'aktubuhaa, niin kataba. Eenyuuf? Lilladhiina yattaquuna, warra Rabbiin sodaatu, wayu'minuuna, sigalee, wayu'tuuna zakaat. Naam, lilladhiina yattaquuna, warra Rabbiin sodaatu, wayu'tuuna zakaa, warra zakaa kannatu, walladhiina hum biaayaatinaa yu'minuun, warra aayata keenyatti amanu, warra salaata salaatu, warra Rabbiin tokko jiru. Kana gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hee rahmata araarama kadhachuuf hin dandeessu. Kana kanaa alatti eenyuuf araarama kadhatta? Abbaa kee ka kufrii irra du'eef araarama kadhatta? Abbaa kee ka kufrii irra du'eef araarama kadhatta? Ayyoo tee ta kufrii irra duuteef araarama kadhatta? Laa yajuuz, laa laa, abadan abadan. فكل من مات كافرا أو مشركا، فكل من مات، فكل، dhaggeeffadhu qajeelatti، فكل من مات، cufti namni du'e، كافرا أو مشركا، ربي كفر، أو مشركا يعبد الصنم، أو ملحدا، ملحدا gartee diin hin qabne، ها، من باب الأولى فقد حرم الله عليهم، فقد حرم عليهم خالقهم وخالق الجنة، حرام الرب ربي نسان أومي، ربي جنة أومي، دخولها، سينو يجو، وأوجب عليهم خالقهم النار. كل نما كفر ردوه إبدا سينا، جالت جبتي. هذا هو عقيدة الإسلام، هذا هو عقيدة الإسلام. بالله عليك إيه، فتنبهوا لهذا. إرد دمك، إرد دمك. akkana nu godhe, nama gaarii dalage, inni warra jannataati, inni warra maarreeti. Hiriifka deem, chaappaadha ifka, chaappaadha ifka. Ah, beeytaa, beeytaa, nama gartee jihaada irra du'ee direct inni kun warra jannataati jechuu dandeessu. Shahiidee sigalee, shahiidummaa gartee Rabbi haa kennuuf jetta. Nama gartee qabsoo islaamummaa irra du'e, Rabbi gartee shahiidee Rabbi haa godhu, warra jannataa Rabbi haa godhu jetta malee direct inni warra jannataati bar. Hay, inni bar jihaada irra du'e sanuu si dhorkite shari'aan islaamaa. فكيف برجل كافر وامرأة كافرة qaati gartee warra jannataa jettee jala murtuuf siitu waraqaa jira, sii waan kana godha, si ka jannata naqu Rabbii beeka. Higa akkanan je'ina maarree, ah, hin beeynu, nuu himaa osoo ja'anii irra wayyaa. Beeki, hin beeynuutu nuu himaa osoo ja'anii لكان أمر الأهون. Hin beeynu, ahkaamni kun akkamii osoo ja'anii, naam, akkuma gartee siyaasaa sanii waliin laaqaa jechuudha. Sigalee, diin Rabbiitis kitaaba Rabbiitis sigalee akkasii waliin laaquu fedha. Laa abadan, laa abadan, laa tastatii, hin dandeessu. وأوجب عليهم خالقهم النار ودخولها أبدا. إذن أهل التوحيد، تناف ربي سبحانه وتعالى أنبياء akka gartee jannataan ummata gammachiisan, warra isaanitti amane, warra Rabbitti amane, warra anbiyaa ergamtoota Rabbiiti yaaniitti amane jannataan akka gammachiisan. أهل الكفر والشرك بالنار, warra gartee kufrii didee ibiddaan akka gammachiisan. ولو قدر أن الكافر كان من أقرب الناس قرابة، osoo kaafirri kun nama gartee akkaan sitti aanu, abbaa kee, obboleettii tee, ummaa tee taate، إلى أولياء الله، ها، ka akhlaaqa qabu, saayibban kee, warra ati akkaan jaalattu، ما نفعهم قرابته. Sigalee, ati gartee nama feetu ambiyaa ta'e ati. Ati aalima ta'i, feetu ambiyaa ta'i, ambiyaa taatee ati aayyoon tee Rabbitti yoo kafarte, abbaan kee yoo Rabbi kafre, abbaa keetii humaa godhuu dandeessu. Sabni fagoodhaaf dhaggeeffadhu jalatti. Sabni fagoo, dubbiin sabaa fagoo. Fudhadhu Nabiyullaa Ibraahim. Fawaalidu Khaliilu Ibraahim, abbaan Nabiyullaa Ibraahim, Nabiyullaa Ibraahim abbaa isaa gorse moo hin gorsine? Yaa abatii, yaa abatii, laa takun lishayxaani waliyyaa, yaa abbo, yaa abbaa, shayxaanaaf jaalallee hin ta'in, yaa abbaa, dhagaan gabbarin, yaa abbaa, sanaman gabbarin, yaa abbaa, xiqqa jettee nan tuffatinii, abbii taa'i dubbii tanarraa jee kadhate. Maayyii irratti arguu teessa waan gartee abbaa isaa guyyaa qiyaamaa arkuu taa'u Nabiyullaa Ibraahim. Idan maata mushrikan, abbaan Nabiyullaa Ibraahim kufrii irra du'e. Maata mushrikan, faharrama Allahu alaa ibnihi Ibraahim, ilma isaa irratti haraam godhe Rabbiin. Abbaan Nabiyullaa Ibraahim kufrii irra du'e. Nabiyullaa Ibraahim irratti haraam godhe maal? An yastaghfira li abii. Abbaa isaatiif araarama kadhachuu haraam irra godhe Rabbiin. Eenyu irratti? Nabiyullaa Ibraahim irratti. Ati immoo araarama kadhattaaf salaataa fi maal keessatti? Hal yajuuzu haadaa? Laa yajuuz. Salaataa fi salaataa alatti illee yaa Rabbi rahmata godhiif, abaluu kufrii irra du'e san maaree nuu godhe, akkana nuuf ta'e, maaree nuu ta'e. Isma, Nabiyullaa Ibraahim abbaa isaa ka kufrii irra du'e, ka shirkii irra du'e, haraam irra godhe Rabbiin an yastaghfira li abiihi almushrik. Abbaa isaa ka kufrii irra du'e araarama kadhachuuf dhorke Rabbiin. Qaala ta'ala, Rabbiin oltee maal jee? Maa kaana istighfaaru Ibraahiima li abiihi, maa kaana hin taane, yaa ergamaa kiyya, istighfaaru araarama kadhachuun Ibraahiim li abiihi abbaa isaati kadhatu illaa an mawcidatin baallamuma seeneef, abbaa kiyya sumaafin araaramaa gartee baallama seeneef, baallamuma san wa'adaha iyyaahu akkam ofirraa baallama seeneefi. Falammaa tabayyana lahu annahu aduwwu lillah, wayta gartee abbaan isaa adawwii Rabbii ta'uu beeke, kufrii irra du'e. Sagalee kufrii irratti odoo sanama bocuu, sanama tolchee odoo gurguruu, sanama odoo gabbaruu, adawwii Rabbii ta'uu wayta beeke abbaa isaa, tabarra'a minhu inna Ibraahiima la awwaahun haliim jee Rabbiin. Tabarra'a minhu, irraa qulqullaa'e. Idan laa yajuuz, abbaa kee ka kufrii irra du'e araarama kadhachuuf hin jirtu. Waqaala sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii maal jee? Yalqaa Ibraahiimu abaahu, Nabiyullaa Ibraahim gaafa qiyaamaa abbaa isaa arka. Mee dhagee qajoolotti. Nabiyullaa Ibraahim maal jee kadhate? Nabiyullaa Ibraahim maal jee kadhate? Maal jee kadhate? Walaa tukhzinii yawma yubaasuun jee, yaa Rabbi, gaafa qiyaamaa nan xiqqeessin. Isma, dhagee qajoolotti. Walaa tukhzinii yawma yubaasuun, yaa Rabbi, gaafa qiyaamaa nan xiqqeessin. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbun salimat min ashirki. Qalbii shirkii irraa qulqullooyte qofaan nama dhufe qofa. Sabni kee humaa siin godhu, gosti tee humaa siin godhu. ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه. Kana gaaduma Nabiyullah Ibrahim abbaa isaa arke dirree qiyaamaarratti. Ajaa'iba qaalaan dhageeffadhu mee, waan ajaa'ibaa yaaboo. Abbaa isaa arke. Aazara Aazariin arkee yawma alqiyaamati wa alaa wajhi al-aadhar, Aazar gartee abbaa isaa fuula isaa qatratun wa gubaarun, gurraachominaa fi dhukkee fuula abbaa warra ibiddaa ta'u arke. فيقول له إبراهيم، نبي الله إبراهيم وانجي أبادان، فيقول له إبراهيم: ألم أقول لك لا تعصيني؟ يا أبا، يا أبو، يا أبا خيا، نتن جلتين جي ستين من مي الدنيا رسين كرن نيجين. رفت من نبي الله إبراهيم أبا سايچو. فيقول أبوه، أبان وانجين، رواية رواية بخاري، وانجين أبان نبي الله إبراهيم: فاليوم لا أعصيك، أرستين جلد يا المخي يا أرم نجينا باس. نبي الله إبراهيم نبي أفضل الأنبياء، رسول تياني رجالا نبيت، الرجالا أنبياء رسول صلوات ربي السلام عليه، إرجع ربي تياني رسول نبي الله إبراهيم. نبي الله إبراهيم سيقله maal jeerree? Abbaan ilmaan, abbaan Nabiyullah Ibrahim Nabiyullah Ibrahim maal jeen? اليوم لا أعصيك، arrasittiin jalladhu yaa ilma kiyya, arruma na baasi. Fayaquulu Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim waan jedhu, yaa Rabbii, yaa Rabbii kiyya jeen, innaka wa'adtanii, baallama naaf seente, yaa Rabbi, allaa tukhziinii yawma yub'asuun walaa tukhziinii yawma yub'asuun yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Akkas jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nabiyullaahi Ibraahim akkasi kadhate. Fa'ayyu khizyin akhzaa min abii al-abaat. Yaa Rabbi, xiqqeenyi kanaa olii ni jira, abbaan kiyya jahannam keessa gartee kana ta'u, ibidda warra ibiddaa ta'u je'een. Nabiyullaahi Ibraahim eenyuun? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal jeen Rabbiin? Min rahmatillah. فيقول الله تعالى: يا إبراهيم، إني حرمت الجنة على الكافر. يا إبراهيم، أني بر جنة كافر رت حرام قده، جنة كافر رت حرام قده. كافري إبدو من نساء، كافري من نساء إبدا. نمي كفري ردوه فرتاتنا. ومن لم يكفر الكافر فهو كافر، ومن لم يكفر المشركين فهو كافر، ومن لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر. أكن جي محمد بن عبد الوهاب نواقض الإسلام كيست. إيه، تنافو. ومن لم يكفر المشركين، مشركا نمني غرتين كفرسيسين، أو شك في كفرهم، شك أبو ديرو أو دي سوى إني ورا إسلاما ورا إني ورا جنات oo kaman nama kafarsiisa, kaman nama warra ibiddaa nama gootanii oo inni oo dhiiroo warra jannataati, warra ibiddaa, dhiiroo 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 shakkinaanuu kafarteeti. Si galee? Nabiyullaa Ibraahim duuba maal godhe? Abbaa isaati waa godhe? Umaan gooneef, umaan gooneef. Si galee? Nabiyyii Rabbiin akkaan jaalatu, nabiyyii Rabbiin subhaana wa ta'ala akkaan jaalatu eenyu? Nabiyullaa Ibraahim abbaa isaatii waa godhe? Umaan gooneef. Idan qaraabummaan, sabummaan, gosummaan, gandummaan maal sii gooti? Maal sii gooti? Abbaa laayallaa ta'e malee buure waa takka, waan takka umaa siin gootu, waan takka umaa siin gootu. Ittaqillaa, Rabbi sodaadhu, laayallaa ta'e qabadhu, laayallaa ta'e qabadhu. Wanni si baasaa isii, wanni si baasaa isii, isii achitti milkiin ta'e hin jiru. وهكذا قرابة لا تنفع أبوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. هذا في أبا رسولا ومان غوني في ربي، لكونها ماتا على دين قومهما من الشرك. Amantii abbootii isaanii irra du'an, kufrii isaanii irra du'an. Takka warra keenya gartee waaqeffatummaa, nuti gartee amantii ganamaati. Deemseen kaa deemseen isaa bakee harkatta, wanni biraan jirtu, wanni biraan jirtu. Sigalee? فعن أنس بن مالك أن رجلا قال: يا رسول الله. Gurbaan tokko ergamaa Rabbii dhufe baadiyyaadha. أين أبي؟ Abbaan kiyya isa jira jeen. Abbaan isaa beeki kufrii irra du'e. Dhagee qajoolotti. Abbaan isaa kufrii irra du'e. أين أبي jeen. Ogguma san Jibriil waa itti godhee, abbaan kee ibidda keessa jira jeen. Gurbaan itti dhufe Rasuulaa waan jeen: أين أبي؟ Eessa jira abbaan kiyya yaa Rasuulallah? Abbaan kiyya eessa jira jechuun warra jannata jira moo ibidda jira? Du'e, abbaan isaa kufrii irra du'e. Abbaan isaa kufrii irra du'e. Si galee? Abbaan isaa kufrii irra du'e. Wayita kana أين أبي jedha, abbaan kiyya eessa jira naani. قال: في النار. Ibidda keessa jira, ibidda keessa jira, kufrii irra du'e. فلما قفا، wayita inni garagale، دعاه، ni yaame. Kot dallane garte gurbaan aaruu agarraan. فقال، waan jeen ergamaan Rabbi: إن أبي وأباك، إن أبي وأباك، abbaan kiyyaa fi keetilleen في النار jeen. Abbaan kiyyaa fi keetilleen ibidda keessa jiran. Maal barbaada kanaaf? Hee, abbaan kee ibidda keessa jira. Ee, achuma shahaadaa qabate, achuma shahaadaa qabate, achitti shahaadaa qabatee siin jee. Sigalee? Warra gartee abbaan isaa Abi Xaalibiiti, adeerri abbaadhaati, akkanatti Abi Xaalibitti baana malee abbaa isa dhalee miti. Maarre laa hin jiru wanni akkasii. Abbaa Rasuulaati صلوات ربي وسلامه عليه. أبي وأبوك في النار، أبي وأباك في النار. Abbaan kiyyaa fi keetilleen ibidda keessa jiran. Maal barbaadda kanaa achi? Laa illaa malee wani nama baasaan jirtu. بالله عليك. Wanni si baasaan jirtu. Sabummaan sin baaftu. Gosummaan sin baaftu. Gandummaan sin baaftu. Abbaan kee sin baasu. Ayyoon tee sin baaftu. Ilmi kee sin baasu. Obboleettiin tee sin baaftu. Intalti tee sin baastu. خذ هذا، fudhadhu tana. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استأذنت. Dhaggeeffadhu, hadiisa ajaa'iba, hadiisa addaa ka Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi ayyoosaa araarama kadhachuu fi gaafatee no jeen Rabbiin. No, ati ka gartee nama kufrii irra du'e, nama saba keetiitiif araarama gartee za'a 24 gootu, ayyoo tee ta kufrii irra duute, haadhatee ta si dhalte kufrii irra yoo duute, araarama kadhachuuf hin jiru. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi? Istaazantu abii, abbaa kiyya, istaazantu Rabbii, istaazantu Rabbii, Rabbii kiyya hayyamaan gaafadhe, an astaghfira li ummii, ummaa tiyyaaf araarama kadhachuuf. Riwaayaa Muslimii bar, riwaayaan tun riwaayaa Muslimii bar. Dhagay, Rabbii kiyyaan gartee hayyama gaafadhe, yaa Rabbi, ummaa tiyya ta duute araarama kadhadhuufi. Dhagay qajoolotti, dhagay qajoolotti. Haadha eenyuuti? Haadha Rasuulaati salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. وهذا الحديث رواه أبو هريرة، رواية مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jee. Deddeebisee sitti maa, dhagaye. Nukarrir, akka gurra si seentu, akka booda gartee akkanaa fi kanan jenne. Dhagaye qajoolatti. Maaligaa nama akkasitti namaa nuu tole, nama gartee maarree nuu godhe, miskiina gargaaruu ture, mintikishoo gargaaruu ture. Ajaban laka, ajaban laka. Dhagaye qajoolatti. Istaazantu haadharra ni caala. Kaati gartee akkana nuu godhe, sabaaf gartee sabaaf maarree godhe, maarree akkana godhe, ayyoo ta'e tasi deeyse irra caala, sanirra caala. Istaazantu Rabbii, abbaa Rabbii kiyyaan hayyama gaafadhe, Rabbii kiyya kana uumeen hayyama gaafadhe, an astaghfira li ummii, ummaa tiyyaaf araarama kadhachuu. Falam ya'azan lii, no, hin ta'u jeen Rabbiin. Falam ya'azan lii, naaf hin hayyamne. Wasta'azantu an azuura qabrahaa, haya qabrii isiitiin ziyaara. Fa'azina lii, deem qabrii isii ziyaara, qabrii isii ziyaara. Riwaayaa biraatti gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alee qabrii ayyoo isaa ziyaaree imimmaan isaa dhaw dhaw godhu. Abdurrahmaan ibn Awf faalleen booyan, sahaabaallee boochisee fi booyee imimmaan dhaw dhaw godhe jechuudha. Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alee ummaa tiyya araarama kadhachuu fi Rabbiin kiyya gaafadhee, Rabbiin na dide. Qabrii ummaa tiyyaatiin ziyaara jennaan naa fayyame. Waadaa riwaayatu Muslim. Akkas namni kufrii irra du'ee kullii warra ibiddaati. Kaayina mankaan abbaa fedhe haa ta'u, kaayina mankaan abbaa fedhe haa ta'u, fedhu abbaa keetaa, fedhu saba keetaa, fedhu shanyii teetaa, fedhu ayyoo teetaa, fedhu obboleessa kee, ilmoo tee. Si galami? Idan walaw kaanat qaraabatu naafi'atun, osoo gosummaan, sabummaan, rahimummaan nama fayyaddee, ahadan min almushrikiin lanafa'at, silaa ni fayyaddi. Shirkii irra du'uun, si galee, kufrii irra du'uun, ayyoo Rasuulaa salawaatu Rabbi islaamu alee abbaa isaa warra kufrii irra du'e, silaa gartee aanummaan ilmi nama fayyadee Rasuulaatu haadha abbaa isaatii waa godha. Ilmi silaa abbaaf waa godhe, Nabiyullah Ibraahimii abbaa isaatii waa godha. Wahumaa khaliilaa arrahmaan, warra jaalallee Rabbii kataan eenyu? Nabiyullah Ibraahimii fi Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Agartee dubbii siif galti. ولو كان مشركا كافرا في هذه الدنيا من أهل البر والصلة، osoo namni kaafira rahima maxxanfatee, saba isaatii fooqii ijaaree, saba isaatii waan fedhe ta'ee, saba isaatii waa cufa godhee, rahima maxxanfatee, waan cufa godhee, miskiina gargaaree, ممن يتقرب إلى الله يجو ببعض العبادات، فتلك الأعمال لا تنفع، dalagaan sanii san fayyaddu. Duniyaa irratti yoo inni saba isaa gargaaree, miskiina yoo gargaaree, rahima maxxanfatee, yataamaa yoo gargaaree, duniyaa irratti deebisaaf. Wa ammaa fil aakhira. Waqadimnaa ilaa maa amiluu min amalin faja'alnaahu habaa'an mansuuraa. Akkana jaa Rabbiin. Waqadimnaa ilaa maa amiluu. Dalagaa kaafirri kufrii irratti wanni inni dalagee duniyaa irra kafalamtiif. Sadaqaa inni nama gargaare. Sigalee rahimni inni maxxanfate. Sabni inni gargaare duniyaa irra deebitiif. Wa amma al-aakhiraa hin jiru. Waqadimnaa ilaa maa amiluu, fuulatti deebine waan isaan dalagan, min amalin fajaalnaahu, ni goone, habaa'an mansuuraa, dhukkee miila adii, dhukkee miila adii. Haadaa huwa. Idan fa'ala almuslim, namni muslimaa, an yahdara, firraa eeguu qaba, min salaati alal janaa'iz, janaazaa nama kaafiraa irra salaatuu firraa eeguu qaba. Gaafa kaan Mallas irratti salaatanii tokko as bahee gartee እኔ የአህለ ሱነት ወልጀማ የሱፊ ፕሬዝዳንት ነኝ፣ በእኛ ሃይማኖት፣ በእስልምና ሃይማኖት። Billah aleekum, dhageme dhage. Siyaasaan tun gartee akkatti mataa kana doomaa nama gootu dhage. Hin agarree ati viidiyoo san, viidiyoo warra gartee Mallas irra janaazaa salaate? Ha, እኛ የአህለ ሱነት ወልጀማ ፕሬዝዳንት ነኝ፣ በእኛ ሃይማኖት ሶስት ሰው ምስክር maal jedhe, ምስክር የወጣለት ነው maal jedhe, ሶስት ሰው የመሰከረለት የጀነት ሰው ነው። Mallas nam sadii oliitu ragaa beef jechuudha. Si galee, nam sadii olii ragaa beef warra jannataati jedhu. هذا كيف تقول هذا الكلام؟ كلام خطر. الزمن كان keessa jirraa bar. Hay boo, bikka hedduu janaazaa dirqiin irratti hin salaachifne, sharaan dhaabsiifne ganda. هكذا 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 السياسة تفعل، هكذا السياسة تفعل. Ganda warra salaate beeynaa abbaa maal taate janaazaa isaa irra salaataa jedhaniini, irra salaataa jedhaniini. هكذا taanuma ta biraa tan feetu, ta biraa tan feetu. إذن فعلى المسلم أن يحذر من صلاة على الجنائز الكفار، جنازة كافرة صلاة في الرأي تاك، أو ترحم عليهم، رحمة يا رب رحمة قديف لما، والاستغفار، ها araarama kadhachuuf, yaa Rabbi dilii isaarra dabriif, yaa Rabbi dilii isaarra dabriif jettee kadhachuufi. متى تبين له كفرهم، wayta kufrii irra du'uu gartee beeyte، امتثالا لقوله تعالى، Rabbiin Quraana keessa maal jee rasuulaan? ولا تصل على أحد منهم مات أبدا. Eenyu kun? Munaafiqa baana kun, munaafiqa, warra munaafiqa gartee salfii duraa salaatee ummata islaamaa jibbu, ka information ummata islaamaa gartee kaafiraaf kennu. Warri kun warra kana, warra munaafiqaa kana. فكيف بالكافر؟ فكيف nama kufrii irra du'e, munaafiqa gartee kaafira? ولا تصل على أحد منهم، tokkoo isaanii irratti salaatin، مات أبدا، ولا تقم على قبره، qabrii isaarran dhaabbatin. إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Isaanii faasiqaan ruuhin keessaa baate. Dura abbaa kee ka kaafiraa kufrii irra yoo du'e deemtee abbaa kee ni awwaalta. Adeerri kee yoo kufrii irra du'e dhagaye, akaakoon kee kufrii irra yoo du'e, adeerri kee kufrii irra yoo du'e, dheeytee awwaaltu, qabrii isaan dheeytu, qabrii isaan dheeytu. Ati ka gartee saba kee gartee shaamaa qabattee qabrii gubbaa dheeytu, ka shaamaa qabattee daqiiqa 5 gartee pheenxeen irra sii baatee jechuudha. Xiqqoo gartee kasitti gartee yaadannoo godha. Ilmaanummaa muslimaa ija guduunfatee kana jedhu. Musiibaa. أي مصيبة هذا؟ Musiibaan tanaa olii jirti. الولاء والبراء osoo beeyte, tooyida osoo beeyte, waan kana goota. Waan kana goota. اتق الله، Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu, ifin alaakini. Ifin alaakin. إذن لا يجوز الاستغفار، araarama kadhachuufin ممنوع abbaa fedhe. ما كان لنبي والذين آمنوا، ما كان hin taane، لنبي، ergamaa Rabbiitiif hin taane، والذين آمنوا fillee hin taane، أن يستغفروا للمشركين، mushrikaaf kaafiraaf araarama kadhachuun hin ta'u، ولو كانوا، osoo ta'anii، أولي القربى، abbaa kee haa ta'u yoo fedhe، من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Eega isaa warra jahannamii. Kufriirra namni du'e cufti warra ibiddaati. Akkas jedhe Rabbiin. Namni kufriirra du'e cufti warra ibiddaati. Iskanni gaa daliila. Fidi gaa daliila waan jalaa baaftuun. As bahii gartee maas kootu loli. As bahii kootu loli. Ayyuha siyaasiyyi. As bahii kootu loli. Sigan tanaafuu wabitahriimihi haraam ta'uu araarama kadhachuufi yaa Rabbi raamata godhiif jechuu, astaghfir yaa Rabbi araaramiif dilii yaa Rabbi araamata godhiif jechuu. Tana ulamaa'ii asrii tanaarraa kaafira kufrii irra du'eef araarama kadhachuun ni jirti jaanii gaafatan. Eenyuun? Ibnu Baaziin gaafatan, laa yajuuzu, haraam je. Useymiin gaafatan, laa yajuuzu, haraam je. Sigalee eegasiyoo ulamaa lajnate daa'imaa, ulamaa'iin gartee akka jiruuf fatwaa goote. Sheekh Muhammad Naasuddiin Albaaniin fatwaa godhe akka wanni kun haraam ta'e. Ayna tazaabuuna eedan? Karam yaatarree? Sigalee karam yaatan? Eeysa yaatan? Billaa alaikum, yaa warra gartee jaalalti siyaasaa mataa uwwifte, sigalee karam yaatan? Beek, siyaasaa teetillee sirritti oofi. Siyaasaa teetiif immoo diin wal keessa hin laaqin. Siyaasaaf jettee nama kufrii irra du'ee yaa Rabbi rahmata haa godhuuf, warra jannataati inni, warra jannataati, isin maaltu isiniin ga'e hin je'in. Amantiin tee amantii teeti. Siyaasaa teetillee oofadhu, amantii tee immoo qabii jabeessi, qabii jabeessi. Siyaasaan umaa siin gootu, siyaasaan kijibaa umaa siin gootu. Akkasii. Jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fiikum. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Nagayeet. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.